Asyam harka fune daw to te khenya khaba jemo odu yoro tana kaba ne di ane ti jira odu wajin afan di mamadi. Namo ta ijar sera na lati fi wera la fai rat tir ma tani fi kamo to project to ter ter kifan na fiden rat ter kam fin sera che mete fajam president in bulchin samo to mana no hari obordi badri. Man ni marina no hari gaba sa waga mana mari bulchin sa na ni cha bara kumala maf kura shani gama gami raga se ti jira gaba sni khanom zawi sufi akati anu desa. Walgi idilai mana marina no hari ga kisa jurati rawi barabajita kona fi kuda shani presidentin motumana ni chade suni sani yara tamam. Gabasa presidenti che dihe sani rati o gantoni da bile di maila latu gafile misen sota mana mari irra ka fomni fi debista kanani ti jiro. Tumuratis presidentin nani cha obur rin badri yada tumura ka sanin hojiwan misoma nani cha kesati o jitama jiran yero kawami fitira watamun faido mahawa satif olu aka kaban ibsani ti jiro. So chi sera ala garagara nani cha kesati gagi famu ilaalchi se hoggantoonni steek amoonni dhimma kana keessa harka qaban kana keessa of sirreessu akka qaban hubachiisanitii jiru. Raawwii hojii piroojektootaaf hojjeessuuf jalqabarraa qorannoon qixasirriitiin taasifamee gara hojiitti galuu akka qabus kaasanitii jiru. Pirezidaantichi akka jaanitti qabeenyi mootummaa qabeenya uummataa ta'uun isaa qixasirriitiin hubatame baajisa ramadamuu hojiiwwan fedhummaa uummataa mirkaneessan irratti qixasirriitiin oolchuun barbaachisaadha jedhan. Hojii al-seerummaa sirreessuuf tarkaanfiin seeraa fudhatamuu jalqabee cimee kan itti fufuu ibsanitii jiru. Investoroota hayyama argatanii gara hojiitti galuu dadhaban irratti tarkaanfii fudhatamuu akka qabuu fi kanneen gara hojiitti galanis qixasirriitiin hojjechuu akka qabanii fi carraa hojii uumuu akka qabanis hordoffiin taasifamuu akka qabu kaasanitii jiru. Qaala'insa jireenyaa yeroo ammaatti mudataa jiru hir'isuu keessatti oomishaa fi oomishtummaa dabaluun kan barbaachisoo fi daldaltoota seeraa ala duruu barbaadan irrattis hordoffiin taasifamuu akka qabu kaasanitii jiru. Gama galii walitti qabuun bara kana hojiin bu'aa qabeessa hojjetamus haala waliigalaa biyyaatiin wal qabamee ol cinaa yoo ilaalame galiin sassaabuu qabnu dabalu akka qabu kan agarsiisu waan ta'eef kan irrattis ciminaan hojjetamuu qaba jedhan. Walumaa galatti manni marichaa gabaasa raawwii karooraa bara 2015 kan mootummaa naannichaa kan pirezidaantii naannichaatiin dhiyaate sagalee guutuudhaan raggaasisee jira. Manni maree naannoo Hararii bara bajataa 2016 bajata birrii biiliyoonaa 4 tuqaa 2 ol raggaase. Manni marichaa. Bara bajataa 2016 bajata birrii biiliyoonaa 4 tuqaa 2 ol raggaasuun isaa ibsamee jira. Abdul Baasit Abubakaritti aanaan hoogganaa biiroo maallaqaa misooma dinagdee naannoo Harrii gabaasa bajata mana marichaaf yeroo dhiyeessanitti galii hawaasa irraa walitti qabamuu deeggarsa mootummaa federaalaa fi sagantaa chaanaalii tokko irraa kan walitti qabame ta'uu hubachiisaniiti jiran. Walumaa galatti birrii biiliyoona 4 fi miliyoona 258 fi 4,035 fi 6,32 akka bajata naannichaa bara 2016 mana marichaatiif dhiyeessaniiti jiran. Bajata kana keessaa 542 bajata idilee waggaa ta'uu 558 ammoo bajata piroojektii kaapitaalaa ta'uu isaatis eeraniiti jiran. Haaluma kanaan bajatni kaapitaalaa bajata idilee caalaa waan ta'eef kaayyoon kana gaafilee hawaasaa deebisuuf piroojektoota jiran kanneen bajata barbaadaniif seektoroota hiyyummaa irratti dhiyeeffatan hojiiwwanii fi piroojektoonni baasii jireenyaa hir'isaniif akka oolu karoora bajata yaadame ta'uu eeraniiti jiran. Manni marichaa karoora bajeta yaadame irratti mari'ate bajetni kaapitaalaa bajeta idilee caalaa olaanaa ta'uun isaa hojiiwwan misoomaa fayyadummaa hawaasaa mirkaneessuu danda'an gaggeessuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamuuf akka ta'e kan agarsiisuu ta'uu yaada kanneeniiti jiran. Manni marichaa bajeta kana sagalee guutuudhaan raggaasuun bajetichi kaayyoo yaadameef akka oolus qajeelfamaa kennaniiti jiran. Odeeffannoon biiroo maallaqaa misooma dinagdee naannichaa irraa arganne akka mul'isutti bajetni mootummaa naannoo Harrii bara 2016 qophaa'e kan bara darbe irra 25 akka caalu ibsameeti jira. Miseensonni mana marii naannoo Harrii tajaajila manneen murtiif hojjeessuuf hojiin eegalame cimee itti fufaa akka qabu ifoomsan. Hawaasni kan Hamzaa Yusufii akka itti aanu dhiyeessa. Miseensonni mana maree naannoo Harrii tajaajila manneen murtii fooyyeessuuf hojiin eegalame cimee itti fufuu akka qabu ibsanii jiru. Manni maree naannoo Harrii gabaasa raawwii karooraa bara 2015 kan mana murtii waliigalaa naannichaa gamaagamee jira. Gabaasa raawwii karooraa kan dhiyeessan pirezidaantiin mana marii waliigalaa naannoo Harrii obbo Maahir Abdu Samad bara bajataa kana sirna abbaa seerummaa bilisaa fi walaba taasisuu tajaajilli manneen murtii haqa qabeessaa fi saffisaa akka ta'u hojiin cimaan hojjetamaa kan ture ta'uu ibsanii jiru. Tajaajila haqa bu'aa qabeessa taasisuuf seerotaa fi hojimaata fooyyeessuun kan hojjetame ta'uu ibsanii jiru. Gabaasa kana keessatti dhimmoonni 10,325 manneen murtii afraniifuu dhihaatanii kanneen keessaa dhimmoota 9,047 irratti murteen kennamuu kan danda'e ta'uun ibsamee jira. Dhimmoota 986 kan manneen murtii shari'aatiif dhihaatan keessaa 842 irratti murteen laatamuu kan danda'e ta'uus ibsamee jira. Walumaa galatti tajaajila abukaattoo
ittisa babali sufi cim sufi akasumas da kauma isa gudi surati hojin ciman kono jitemi tawu ibsameti jira uwis tajaji la sira bilisa gudi sufi sirna kindo mina cim suratis hojin buwa kabisa de kono jitemi tawu gabasa chan dia teti jira misenso ni mana marina nicha gabasa kana degi fatan tajaji la manne murti fo yesuf hojin egalemi cim itu fu akakabu kasani ti jiro murtin manne murtitin debar famu la faratik tisritin hojir ulu akakabus hubachi saniti jiro manne maricha gabasa barakuna fi kudashani fi karora barakuna fi kudacha kam prezidanti mana murti wale galatin diate sagale gutun raggasi se ti jira University in Haromaya Kormata Sensei University Barato Science Umama Kutakhur Lamafa Marsa Lamafa Tumuro Munisa Ibsen University Chakhesati Baratoni Khumsa Dieti Fidibba Sagali Vija Kormata Akkafura Tanis Ibsen Metijra Korman Bijole Isa Kutakhur Lamafa Sensei University Marsa Lamafa University Haramaya Te Adolesi Demishani Hangadi Demisa Dieti Barakhum Lamafi Kudashani Kannamature Barato Ta Khumsa Gali Fidibba Tokofi Afurta Mija Kormat Sensei University University Haramaya Fura Chufra Madaman Kesa Baratoni khumsa deti fi dibasagali fi ja kormata khan fudatan hoggato isan keisa khumsa deti fi dibalamaf soddemi sagal dubartot tawni bsameti jira namoto kormata haftan keisa dubartoni ulfa sedi university haramaya mura guddo nagan dahani jira chuda sibsameti jira baradar birrae gale gaumsi baratota qopit insamuirati foyin simulachu khan himan president university haramaya dr jamal yusuf kulkulina isaye guf qorom sa sense university qta khural ma fa university wan kayse tikhennun bua gutta kabajan baraton nerga qormata tumrani de dubifne tokko tokko yero simna isani ra khase anga qormata tumrani ti khunun sa argatani ti gammadu isani ti sibsani tiran halli university haramaya da jalqabar ra egalani akata ni tinu khaysu machi san karar ra egale yero dura kharasenus sera khenya gunne fatashamne senne achirra makhina nu qopaysani iddo dormi tenya nu geisen ega dormi dai ne bodas guya to ko fafurani fudanne achi boda iddo mananya tatis nu geisen sanira derbe iddo klasi ti qormatatis nu geisen wal magalatu halitti university haramaya nu keisum chiefte wangari lechu marbada tim bareddo turte halinu itrufne ala bareda ture halli fudannatis bareda ture University chatis kormani to rakko to komale tumuramu ibsameti jira jechudan yabsira asagdi tu gabase garodu biyo le satto gachienmo humnon negenya ba Ethiopia de manegenya nan charatte gondo tulano ajje bahawlin mari gaggeisan Ministeri Misoma Karora Rawi Hoji Dami Korna Barba Jita Kumul Mahfura Shani Gama Gama Jira Gaba Sama Dina Da Dara Wali Tikin Dai Muhyiddin Mukhtar Ketan Desa Amulen Nagenya Baha Ethiopia Di Managenya Nani Charati Oguntot Olano Ajija Baha Wali Mariga Gesan Ajija Raya Tisabiyya Ajija Baha Letnar General Muhammad Tasamma Aka Jiraniti Nanno Kunnanno Humno Nifarra Naga Avi Farra Wadi Gwani Jee Kumsa Avi Kayu Isani Galmango Barbaran Itso Chow Wan Tef Tiye Fonno Go Chukam Najaran Rakko Nagenya Misen Soni Shanevi Humno Tagara Jibi Yifi Farra Naga Kantan Hala Hawasir Machisun Naga Nanno Sanam Mirkanesu Akate Ipsaniru Fadi Humno Tanaga Rusine Ubachun Tindeti Logistiki Madde isani goksun digger sakamu kahinar genne gochu kamne general letnar general Muhammad Tasamma amulen neginye mari kararat tirmadani sumno tafarra naga fi fintale yi hunde ke beyi tan hawasa fi buchin sananno walin taw naga na ne chamre kane so akko jetan himaniro Ministeri Karora fi Misoma Rawi Hoji Dami Qonna Baraba Yeta Kumala Maqudashani Gamagame Jira Ministeri Qonna Dr. Grima Amante Madali Kanaratti Hojiwe Misoma Qonna Gurguddo Kaisatti Buwa Gudda Galmesisuna Akka Dandami Ibsaniro Fakkenya Misoma Jikamadi Jallisi Dabi Bigiltu Ashara Magarisa Irratti Yalqabbi Ngari Mulate Rayedan Itti Debalonis Woggotan Afrandar Bankaisatti Jijiramni Dami Qonna Ratti Mulate Dami Gon Biro Haromso Fikarra Gudda Omer Rayedan Dr. Grima Ministeri Karora fi Misoma Dr. Fistuma Safa
jiranitti ogota laman darbanitti jijiremni caasaafi gurmaayina deme qonnaa irratti mul'ate guddina oomishtummaa demichaaf gumaacheera jedhan sagantaawe proojektiin deme qonnaa keessatti hojjetan qindoominaan sagantaawe karoora mootummaa waliin wal simsiisuu akka qaban dr fissuum eeraniiru akkasumas gama raabsaataa'oo fi qabeenya sirnaan raabsuu akkasumas seeraan alummaa deme kana keessatti raawwatamu ittisuu irratti xiyyeeffannoo fi hojii waloo akka barbaadu dubbataniiru gabaasa raawwii hojii kanarratti lammiileen miliyoona takka tuqaa afur ta'an deme qonnaatiin carraan hojii akka uumameef ibsameera makaanaayizeeshinii qonnaa ilaalchisee bira darbe lafti hektaara miliyoona 2.9 kan misoome yoo ta'u bara kana immoo lafti hektaara miliyoona 3.8 misoomu eeraniiru. Arjoomni dhiigaa dabalaa dhufuus ammaas hanqinni jiraachuu fi lammiileen tolooltummaa ganna kanaan dhiiga akka arjooman waamichi dhiyaateera. Dhiigni bara 2007 arjoomtoota irraa walitti qabame yuunitii 56 yoo ta'u bara 2015 immoo yuunitii 383 ol ta'uu himameera. Ta'us fadhiin dhukkubsattoota dhiiga barbaadanii yoo wal bira qabame ilaalamu ammaas dhiyeessiin dhiigaa gahaa akka hin taane daayireektarri itti aantuun tajaajila baankii dhiigaa Itoophiyaa aadde Xinaayee Dammisee himaniiru. Haadholiin yeroo dhohumsaa fi dhohumsa booda dhangala'uun dhiigaa itti heddummaatu daa'imman. Nifi dhukkubsattoonni kaansarii fa'a qaamolee hawaasa adda durummaan hanqina dhiigaaf saaxilamaa jiran ta'uu himaniiru. Kanaaf ammaas lammiileen buufata dhiigaa walitti qabuuf naannolee hundatti dhaabbatan deemuun dhiiga arjoomuun lubbuu akka baraaran baankiin dhiigaa waamicha dabarseera. Keessattuu hojii tolooltummaa gannaa kanaan dhiiga guddaa walitti qabuuf waan karoorfamee hojiitti galameef kanaasiin dura arjoomu caalaa uummanni dhiiga kennuu lammiileef dhiiga barbaadaniif tumsuu akka qaban gaafateera. Namoonni dhiiga arjoomaa jiran tokko tokko dhiiga kennuun lubbuu namaa duwarraa oolchuu waan ta'eef boqonnaa sammuu akka Kabu Imaniro. Ministeri ministara jallisii fi naannaa gammoojjii fi gaggeessitoonni naannoo Soomaalee godina godeetti ashaaraa magariisa ka'an. Ministeri ministara jallisii fi naannaa gammoojjii fi gaggeessitoonni naannoo Soomaalee magaalaa godeetti biqiltuu dhaabuun ashaaraa magariisa ka'aniiru. Sagantichi irratti ministeri ministara jallisii fi naannaa gammoojjii injiinar Aashaa Mahammad deetaa ministeroota itti gaafatama waajjira paartii badhaadhina naannoo Soomaalee injiinar Mahammad Shaallee gaggeessitoonni olaanoo naannichaa fi jiraattoonni fi hooggantoonni magaalaa godee sirnicha irratti argamaniiru. Dhaabbiin biqiltuu kan raawwate laga Shabiilleetti naannaa argamutti yoo ta'u biqiloonni haala qilleensaa mijataa gochuuf akka gargaaran ministeri jallisii fi naannaa gammoojjii injiinar Aashaa Mahammad hubachiisaniiru. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo oduu yeroo kanaaf walitti qindeeffannee dhiyaanne kan fakkaattiiti oduu wajjin afandii Mahammadiin ture waan nu daawwattaniif galatoomaa qophiilee TV Hararra hafa waliin ammoo turtii gaarii.